Ashama harka fune wordofto to copy Kenya OCM kun saganta Kenya adda ayana afuro kulkulu barakuma la mafkud afur ilal chise studio universal marketing itti persisa garuma wole mari adem sisnuda saganta Kenya kutal la mafa misbaki diakon alamu isnif esun kanjal kabuta dawona gari kulkulu Captain Kasumalita Amaga
منی کرستانا اکاتا کنانی علتی دوبتی مولتی جرتی ایگا گاف سنه تاتی ونی تا انگاف ایلالو دوکابونی التوکون افان ترباتمی لم جچون کندرو دوبتن ایداتی تو جچودا دوبچو دتانی جرو افان کننین یو کن اجفتو تا قبو دندانی جرو التوکون دوبتو هندم تو افانی ساتین ایسان نگاتو ریجر یرو سنه جچودا ایگا اکوما برسیسان رو تکاسا تورتی ittigaafatamun maada kunni amma mani kristana kan daqabu baachu sheetif sababa yeffachu ndendeesu kanunda taate to mullatte jirti kanunda taate mullatte jirti amma goftan yesus kristos o jin fayin saasa hundaf taulle qabatamaadan jechun amma dachi israel ratti malmal da debiu sa gaafa ilallu nazareti ti dalachu sa gaafa ilallu tarin kaninu banne tokko tokko gosa fi qomo wayiti ti dangese to wachu danda hoji fayin sa kana jechun hojiin fayyinsaa kun miti kan warra naazireet kan warra galiilaa qofaa miti kan warra israa'el qofaa miti kan addunyaa hundayyuu laallatu kan jedhu qabatamaadhaan kan agarre gaafa afurri qulqulluu beekan amma gaa responsibilityin accountabilityin dhufee jira jechuudha itti gaafatamummaan dhufee jira jechuudha amma manni kiristaanaa maalifan kan hundaan taane jetteetoo sababa dhiyeeffachuu hin dandeessu lakki ani kanatu na rakkiseetanii afaan kana dubbachuu dadhabee jetteetoo sababa dhiyeeffachuu hin dandeessu addunyaa maalidhaaf rakkabuu dadhabdee jedhamee hoogganaan bataskaana keessa jiru barsiisaan jiru hayyoonni bataskaana itti gaafatamummaa qabu jechuudha kanallee kan nutti agarsiisudha amma gaa kanaan walqabsiisee maal kaasuun barbaade qabatamaadhaan garuu bifa barbaadamuun afaan hundaatiin dhaqqabu irratti bara keenyatti immoo hanqinoonni adda addaa ni mul'atu manni kiristaanaa afaan kana hunda dubbattee dhalatte amma garuu afaan uummata tajaajiluu dubbachuudhaaf baay'ee rakkachaa jira nu rakkisaa jira baruudhaafis fedhiin hin jiru ottuma beeknus immoo ittiin hin dubbannu ottuma beeknus ittiin hin tajaajillu gadi buuneetu jechuudha hawaasa kana wanni nu gargaaru jira jechuun amma bara keenyatti afaan hundaatiin dubbachuu qabnaa kan jedhu muuxannoon dukaaboota irraa fudhannu akkuma eegamitti ta'ee dogmaan kanaaf nu gargaaru jira qajeeltonni mana kiristaanaa nuyi afaan hundaatiin dubbachuu qabnaa hin dubbanne taanaan dogmaa biriich gochaa jirraa yookaan immoo qajeeltoo pirinsipilii mana kiristaanaa biriich gochaa jirraa walii nu jechiisumee maaltu jira. Akkuma quba qabnu amma iddoo barreeffame sana yeroo laallu afurri qulqulluun bu'eefiira. Afurri qulqulluun yeroo bu'uufimmoo dhagahameeras argameeras akkasuma jedhame barreeffame. Namni amanuudhaaf dhaga'uu qaba yoo xiqqaate. Arguun dirqama ta'uu dhiisuu danda'a. Maaliif osoon argii warri amanan isaan qulqulloota eebbifamoota dhameellee barreeffameera. Garuu dhaga'uun dirqama ta'aadha. Dubbii ijoo jalqabaa kun kitaaba qulqulluu keessa jira. Dabalataan kitaaba qulqulluu keessa kan jiru kan ilaallu yoo ta'e namoonni gaafsana turan akkuma yoo waa'ee dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoosis yeroo laallu yeroo gaafa lakkoofsi uummataa lakkaa'amudha miti kan inni dhalate waqtii sanadha. Akka carraa jechuu dandeenya ta'a nuti garuu karoora waaqayyooti namoota baay'eetu walitti qabameera iddoo sanatti. Gaafa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos afuura qulqulluun dhufee insinii dhufee isaanitti himee afuurri qulqulluu duukaa buutota irra bu'ees ayyaana guyyaa 50ffaa sana bifa baratame sanaan kabajuudhaaf namoonni baay'een iddoo sana turaniiru garuu mana haadha Maarqos keessumattuu iddoo iccitiin qurbaan manaatti hundaa'e kutaa gara olii isaa keessa maatiin 120 qulqulleettii dubaroo Maariyaam qabatanii achi keessa akka turan turaa akkuma jedhaman sana akka turan beekamaadha. Afurri qulqulluu ganama keessaa sa'a sadii sanatti dhufee kennaan sun yeroo kennamuufi waan baay'ee na gammachiisu jecha lakkoofsa afurratti hojii duukaa bu'ootaa boqonnaa lama kan barreeffame tokkoon tokkoon isaanii namoonni sun nama galiilaa miti namoota ayyaana sana kabajuudhaaf bakka sanatti argamantu kana dubbata. Afaan dhaloota keenyaan afaan nuti dhageenyu nutti dubbatanii jedhanii ajaa'ibsiifatanii gammadan osoo akkuma. Jarri kan isaan beekan afaan Ibrootaati. Galiilaa fa'a irraa kan waaman akkaataatti isaan afaan haasa'aniyyuu haalli dubbii isaaniyyuu beekamaadha daangahaa ture. Erga afurri sun bu'ee fi garuu afaan addunyaan dhaga'u hundumaan osoo ka kitaaba qulqulluu kana dubbifnu ta'e biyyoota namoonni gaafsana achitti argaman irraa dhufan. Baay'ee achi keessatti tarreeffamanii jiru. Biyya akkasii dheebu kitaabni qulqulluu barreessee jira. Kanaafi tokko otoo ija keenyaan kan arginu kana dubbisnu dogmaan afaan sabni lallabamu sun dhaga'uun
lallabamuun qabu afaan kitaabni qulqulluun ittiin lallabamuu qabu kanadha jedhee kan nu daangessu jira jedhee hiyyaadhu bani. Jechuun deeggarsa barbaaduu keenyarra kan nu irku jiraa ka jedhu osoo kaasne caala maaliifi cubbuu mitikaa. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duukaa buutotaaf waan inni kenne afaan sabni hundi dhaga'u sana kennaadhaan kenneefi 71 dabaleefi kanaafuu akka isaan deemanii barsiisan taase. Fedhii dhumti gooftaa keenya Yesuus Kiristoos iyyuu maali yoo jenne sabni kamiyyuu namni kamiyyuu afaan ofiisaa dhaga'u sana wangeela barachuu akka qabu gooftaan keenya kan murteessee kaayee waan ta'eef doogimaan kana caalu waan jiru natti fakkaatu. Ajaja gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kennaa inni kenne kanaan tajaajilaa jedhee kaayee sanaan alatti osoo barii afaan lama qofa barbaachisa ta'e lama kennaaf sadii barbaachisa ta'e sadii kennaaf 72 kenneef garuu egaa hojiin gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akkuma beeknu dur addaam nyaata nyaateeti miti kan dogoggore cubbuu keessa seene. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos immoo nyaata bara baraa ta'eetu addaamiin gara duraasaatti deebise. Gara waa'ee baabiloon immoo kan yaadannu yoo ta'e afaan 72 suni 73 taane 71 hin taane garuu ishee sana maal gochuudhaafi 72 yeroo sana 72 qoodamee ture waan ta'eef qoodee ture waaqayyo waan tureefi 72 beenyaa gochuudhaaf asii asii akka fide. Kanaaf afaan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos afaan 72 akka lallaban erguunsaa waan inni kallattumaan nutti agarsiisu maalinni sabni kamiyyuu afaan isaatiin akka baratu afaan dhaga'uun akka baratu eeyyama waaqayyoo ta'uusaati kan nutti agarsiisu. Qulqulluun Phaawulos maal jedha seetanii ergaa warra Qorontoos isa duraa boqonnaa 14:16 irratti isa ati jettu hin beeku taanaan jedhee barreesseera attamitti galateeffannaadhaaf ameen jedhare jechuun. Wangeelli jireenyadha, misiraachodha, beekamaadha, namni dhagahee ittiin jireenya argachuu danda'uutti sarara jiraata. Dhagahuudhaaf immoo afaan inni beeku sanaan itti himamuutti sarara jiraata. Kanaafuu doogimaan mana amantaa keenya keessatti haa ta'u sirni afaan sabni tokko dhalate ittiin dhagahu sanaan lallabamuu akka qabu kan deeggaru jira malee kitaaba qulqulluu keessa kan sana faallessu kan hin jirre ta'uudha. Kan bira amma hundumaa kan uume waaqayyo hunduwansaati. Duukaa buutotas kan uume isa. Gara addunyaattis kan erge isa. Uummanni lallabamus hansaati. Egaa hundumaa kan uume immoo doogimaadha jennee amanna miti kadhannaa amantaa keenya keessaa irratti ni amanna jenneeti sadanuu maqaa kaafneeti sadanittuu ni amannaa jennee kaasne. Egaa hunduu kan isaa ergate kun doogimaadha miti mana amantaa keenya keessatti doogimaa waan jijjiiramuu danda'uume isuma kanatu isuma hunda uume kanatti hunduma yeroo uumu afaan mataa isaanii faana uume bari otoo aniif yookaan qaamni biraa yookaan sabni biraa ofii kee barbaaddee ati afaan amma dubbattu kana yeroo dhalattu fi godhatte miti namni kamiyyuu akkasitti godhe yeroo uumu waaqayyo sabni sun. Hawaasni sun afaan inni dubbatus ka kenneef waaqayyo. Kanaaf egaa ani barsiisa mana amantaa keessattis haa ta'u yookaan barreeffama biraatiin sanaa ala ka ta'eetiin sabni kamiyyuu afaan dhaloota isaatiin wangeelaa akka baratu kan deeggaru malee kan faallessu kan keessa hin jirre akka ta'ettiin hubadha. Tole egaa waa'ee dogmaa maaliidhaaf kan kaasa seetan dhugaadhaa dogmaadhaan otoo dhimmicha hin tumin durayyuu kitaabumti qulqulluutiyyuu. Bifa ifa ta'een akka afaan hundaatiin dubbachuu qabnu nutti agarsiisa. Doogmaan nu hayyamu jira jechuu keenyaan jira waliin nu horku jiraa jedhanii gaafachuun barbaachisaadha hubadhee jira. Doogmicha irratti maaliifan ka'uu hirkachuu barbaade doogmaa biriij gochuun yookaan immoo doogmaa tokko diiguun raawwachuu baachuun dhimma jiraachuuf jiraachuu baachuuti mana kiristaanittiif jechuudha. Manitti diiguudha jechuun bu'uura amantiiti doogmaan jechuudha. Amma egaa hundee amantaa yookaan tsaloota haayimaanoota isa jedhamu kan amma caqasuudhaan kan nu kaasan keessaa inni tokko hundumaa kan uume waaqa tokko kan ta'u waaqayyo abbaatti ni amannaa erga jennee waaqni hundayyuu uume kun immoo hundayyuu afaan isaaniitiin akka isaan dubbisnu barbaadaa jechuudha. Inni waaqa hundaati waaqa afaan hundaa waaqa aadaa hundaa waaqa eenyummaa hundaa waaqa saba hundaa waaqa garee hundaa waaqa namoota hundaati jechuudha waaqichi. Kanaafuu nus
من كريستانس أكست تنشين مولا شو كبريت ولا بيفا واقع يو فتة جرت يو ته شين إرجع مساجل مانجاو كبدي يو ته واقعون ده نسا فكر نتارن كان نسامي تي من كريستانا كريسوس كريسوس فكر كريسوس فكر ترى مو كريسوس أبا هون داتي وجيم في إنسان راوتس كانون دافرا هو تميدا عال تكون جتقول عال تكون هندة تيم في عال تكون هندة تيم في يو ته اسمه مو عال تكون هندة للبن دوكا اسمه عال تكون هندة في يهسان عال تكون للبن ما تكون Kunda beri ura kabu denda. Beni Kristana, karena ti al tokon hunda yula labu daf hidat cuk abdi. Jadi cuk dan olit tiga ru, dogma tu makan ammas sudah beri yo ilan dogma ni jeda hunda ol kan thate do kabu ni kanun desen. Beni Kristana tu ketivi kul kulit ni aman naja cajer. Amma dah yo kanu jenno kanun dai kan thate yo jenne. Beni Kristana kanun dato ushi marit anagar sisna. Toko Kanada. Tokiti de yojenne mani Kristana tokumma she mari da nagar sisna. Kulkulleti de yojenne nu de gara dogman kuni akkanu tafani tajajillu. Mani Kristana kulkulleti de jenne amalota mani Kristana ibsunke. Amala ergumma kabdi jenne miti mani Kristana jechu amala dukabumma kabdi yojenne ni ergamti ni denti. Bakatoko tstik tate ton tesu yojenne amalli kuni dogma da yojenne nu gargaru danda afani tajajillu bachu Kenya. Akabali sat, wani nuti la kau nijira. Okani mo akata jajulu nude guru benda dogma kuni. Dekar sa sako fami tika nani barbaru. Tajajulu bachu Kenya ni mo itin of kekun kabnui dogma duma kana yu refer goni to. Dogma bridge go charge rabari jinne to yi. Just chula fan. Nuga kesa ni. Dogma baka makastan sana kesa kan ilalu yota e. Duka buton ni kanun desan jetani kastan itu. Idu sana ti wae coba ingkasa, wae doa ka ingkasa. Mani amanta, mani Kristiana tokiti ta ingkasa. Mani amanta amalla, mani amanta abdu kesamo malini hundagaleti da mani amanta butu adunya kesajirti universality abdi jechu Kenya. Doni wanti she dange sunjuru. Ega tokiti ajechu ni mani amanta Kenya amalishe. Afanin akan tane namni kami yu nihubatad eti yad. Namni garu tokiti shajadu sana afani walkapsuise hubate yojirate inni namadan dito gogora rajuru dadeen hubatan. Malifi afan tokko kajadu siruma yu injuru kitaba kulkullu keset takum amma hasa haka asa turre. Kanafu ulaga manni amanta tokiti da yedamitikin name ulaga afani walkapato akan tane ifad. Tokiti kan ishetasi sugaru afan bay edan. Adunya kana butu hawa sa gara-gara tajajulu yodan desa nama kami oto amma fakirnya sabata itu ko afanin adewaste lalab dita e tokiti miti malif garata itu jalan tieti itu iddo ta itu gorte tiokan mo isata ewi fayyadud af karara gorte jirti garu kalatti dana adunya kana ratti nama hul deber afan ini agusanan wangil irgamashefi ken nama sana. Irgama lafarratese hoji samira hojjettu sana kakabu dandese titanan tokiti kan ishe jettu sisu sana male afan ishe ni afan toko fayyadamu sana kantane beka male mani amanta toko kajitamu toko maka njene kasunu toko waka tokuti amanu dan lama famu akuma dogma kese sunu kahame lama tumu kulkulum paulos ili akuma nubarrese chupa toko Tinjup amu afura toko argecudan mati toko tau. Ini sedefani mo aman tato kuti aman aman tato kuk abah cudan. Akata, ega adunya kan ratinam alati aman tala makabat jira jira daya doan. Aman takam kesi yuajratu. Nami cia aman tani kau tokom. Aka aman tak kenyatis aman tak toko kamnanuti. Ortodoks tau adun aman tato kuk kamnuti. Ega toko kamnuti susana. Mati afuri kul kulubu efijet susana kayaan jota e. Namota dogara garati wali tirufanida. Maatin ibba toko fi digda manuti jenne kulkulleti maariyamin eton dabalatin iddo sana turaniru. Namo nisu dogara garati wa mamani. Garu toko ejit eit kitamni kulkullu kajjal muri kahe toko ta ani labbe toko ta ani njit eh kahe. Afan toko dubatan jit eh mitika inni kahe. Kanavu toko mamman amantakan inniti ibsamu irgama shefi kenname sana addunye site galmanga hu sana. Nama kami juga lihat alalun, iddo dan deset, iddo abdut resursi yokan kabinnya abdun, nama kami juga beragis tajajulu, iddo hangkina kabinnya abdutimo lenjifatte, itu kopofte,
ergama waaqayyo ishee fi kenne guyyaatti dhalatte kana milkeeffachuu danda'uuti ishee irra jiraata. Yoo sun hin ta'u jedhameera maal jedhu hayyoonni mana amantaa osoo gaafa guyyaa 50ffaa 4 qulqulluun kuni mana kiristiyaanaaf hin buune ta'e manni amantaa manni kiristiyaanaa ni quucarti ture. Quucaruu beektu ni guddinan argattuun gabbattu hin mul'attu jechuudha. Kanaafuu tokkummaan mana amantaa tokkummaan mana kiristiyaanaa bifa kanaanidha ibsa malee afaaniin kan waliin qabanne akka ta'e ifadha. Dogmaa keessattis barreeffamu kallattiidhaan kitaaba qulqulluurraa arginurraas jechuudha. Tole egaa kanumaan wal qabsiisee mee walaloo tokkoon isiniif dubbisa. Tokkummaa amantii jedha. Tuulaan bara durii warra of tuultotaa gamoon seera uumaa kaabiin falfaltootaa ol ka'ee dheeratee bokokee ititee seera isaa cabsee waaqayyoon morkate. Dubbiin jara kanaa xiillee bokokee waaqa gaddisiisee dheekkamsa akeekee. Dheekkamsi gabbu'ee kan bokoke dhoo'ee afaan ilma namaa gargar faffaca'ee waliigalteen dhabee gamoon lafa dha'ee. Booda bara dhumaa bara kakuu haaraa gooftaan nama ta'ee addaam isa haaraa hunda waloomseera afaan garaagaraa dhiiga isaan dhiqee xurii nurraa baasee madaa reebicha isaan shunturaa diriirsee kaabii lolaa afaanii kuffisee gombisee jaalala fannootiin waraanee ajjeese. Dhigaatii warranaa kan gamaaf gamanaa afaan gargar ta'us balloo yaadda'inaa lugni gargar ba'ees amantiin tokkoomnaa warri yaaddooftanii garaa isin nyaatee warri gadditanii mataan isin ulfaatee warri rifattanii dugdii isin cite akkanas jechuudhaan sammuun isin wawwaate manni kiristaanaaf ta'e gargar baate maaloo hin aarinaa aariin maalloo buusaa duubatti deebi'aa gola seenaa galaa hundeeffama waldaa laalaa garagalaa waldaan tokko ta'us afaan garagaraa. Dhigaatii yaa jamaa warra aniifatii warra ammaa yoonaa warra boruuf duratti tokkummaa waldayaa afaan keenya miti dudhaan itti bullu qajeeltuun amantii mataan kana maraa kiristoos waaqadha waaqa saba cufaa nageenyaaf badhaadha kanaan tokko taanaa dachii kana guunna warra samii waliin ililleen faarfannaa jedha galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Egaa barsiisaa waliloo kanarrattis kan kaasuudhaaf yaadne tokkummaan amantiidhaan yookaan immoo dogmadhaan yookaan waaqa tokkicha amannuun cuuphaa tokkicha jettanii tokkan isin duratti ibsitanii ni malee afaaniin miti yookaan aadaadhaan miti yookaan ilaalcha siyaasaatiinis miti yookaan ijaarsa biyya tokkoorratti ilaalcha qabnuunis miti jechuun amma fakkeenyaaf biyya kana keessatti waa'ee Itoophiyummaa yookaas nu ilaalchuun adda addaa jiraachuu danda'u. Impaayera kanatti namoonni amanan jiraachuu danda'u lakki yaani impaayerri kuni nan ilaallatu garuummoo amantiin ortodoksiidha namoonni jechuu barbaadan ni jiraatu amma waa'ee wal jibbuu waa'ee wal balaaleffachuu otoo hin ta'in kanaan ani kaasaa jiru namni ayidiyooloojii siyaasaa adda addaa qabaachuu danda'a waa'ee dhuma ijaarsa biyyaati irratti jechuudha. Kanarratti rakkoon qabdu manni kiristaanaa jedhee tana mana manni kiristaanaa kan isheen hin fudhanne tokkummaa amantii kana wanni ishee godhu yoo jiraate lakki kuni naaf hin ta'u kanan abbootii koo irraa fudhadhe amantiin koo dogmaan koo barnoonni koo kanadha kun immoo qarruudha booroo hin qabu jettee balbachuu qabdi kanarratti jechuudha malee tokkummaa amantii fi biyyattii irratti ilaalcha siyaasaa qabnu lamaaniyyuu bakka tokkotti hodhuudhaan. Tokkummaa mana kiristaanaatti fufsiisuun waan danda'amu natti fakkaatu inumaayyuu mana kiristaanaa jeequu danda'a. Jechuun waa'ee biyya tokkoo ilaalcha qabnu sana finneetoo yoo tokkummaa mana kiristaanaa irratti finneetoo hodhine ilma namaa hunda sabaaf sablammii hunda ilaalcha siyaasaa tokkoyyuu otoo adda addaan baasin isa tokko godhe sanaan wallu jalaaf faallessu kanarratti wani dabaluu qabdan yoo jiraatu otoo yaadan alaattanii natti tola. Kitaabni qulqulluun yeroo barreeffama isaa ilaallu wanti na dinqanaan Museen yeroo waa barreessu waaqayyo akkas jedhii barreessinaan jedheedha. Raajoonnis yeroo kaasan Eliyaas faa Ermiyaas faa kan kaasnu yoo ta'e qulqulluun Yohaannis illee mul'ata isaa yeroo argu sagaleen akkana jedhu gara kootti dhufeedha. Wauma tokkollee waan barreeffame keessatti yaadi mataa isaanii akkas natti fakkaata akkas ta'uu qabadhanii murtee mataa isaanii itti makanii iddoon isaaniitti barreessan tokkollee hin jiru kitaaba qulqulluu keessatti. Manni amantaa keenyas egaa daandii raajotaa fi duukaa bu'ootaa kanarratti kan hundoofte waan taateef. Qixa isheen irra deemuu qabdu qixa kana ta'uu qaba jedheti amanaan yoo garuu adeemsa kana keessa fedhii dhuunfaa giddu galeeffachuudhaan
akkas otoo kana keessa makame otoo dhimmi wayii kun akkas ta'edhame yaada dhuunfaadhaan namoota hundumaa gara afaan tokkootti gara aadaa tokkootti gara kannattii ta'e tokkootti qabuudhaaf hin dhufama taanaan guutummaa guutuutti daandii sanarraa kan ta'u namni kamiyyuu hin hubata jedheeti yaada. Waan kaasa jechuun amma fakkeenyaaf namni hundumtuuyyuu kan quba qabu Ortodoksi Tawaahidoon Itoophiyaa keessa qofa miti kan inni jiru. Guutuu addunyaa keessatti kaasuu hin dandeenye Gibsi keessa jira, Hindi keessa jira, Armeeniyaa keessa jira, Sooriyaa keessa jira. Amma qiddaasiin yeroo gaggeeffamu mana amantaa keenya keessatti Itoophiyaa Ortodoksi Tawaahidoon yeroo gaggeessitu afaan ishee fayyadamtu amma afaan Oromootiinis kaameeraan malee afaan Giizii afaan Amaaraa fayyadamtu. Biyya Gibsi yoo ta'u dhaqxee afaan Amaaraadhaan hin jiru afaan Giiziis miti kan isaan fayyadama. Afaan Arabaa afaan mataa isaanii achi sabni sun ittiin dhaga'utti Waaqayyoo galateeffatuuti. Sooriyaa keessas dhaqi. Eertiraa keessas jira egaa yeroo sana shan jedhamtee baate amma Eertiraan of dandeessu akka taate beekamaadha. Hin jira. Iddoo Ortodoksi Tawaahidoon jiru hundumatti sabni uummanni biyya garaagaraa keessa jiru afaan ofiisaa biyya sana keessatti hin jiruun akka tajaajilamaa jiru ifadha. Kanaafu Itoophiyaa keessatti iddoo waa'ee afaanii akka ijoo akka waan ijoo ta'etti godhameen ka'a taanaan rakkoo guddaadha qabaata jedheeti yaada. Maaliif Waaqayyo nama kamiyyuu faana afaan kamiinuu walii galuudhaaf Waaqa rakkoo qabu miti waan ta'eef. Agaayyuun dubbisa, tulluun dubbisa, bishaaniin dubbisa Waaqayyoon kwaan nama miti, nama isa qixa fakkeenya isaatiin uumee haa turuuti Waaqayyo eenyu wajjin iyyuu ni haasaa. Agaan dubbisa jedhamee barreeffameeras miti salaphee keessa jiru. Kanaafu ati afaan baastee dubbachuus baadhu waan laphee keenya keessa jiru Waaqayyoon beeka hanqoo isaan keessa. Kanaafu ani waan tasaga fedhii siyaasaa wajjin wal qabate amantaan kun akka isheen bakka guddaa qabdu beekamaadha. Ho'iinsa sanaan siyaasa ta'e milkeeffachuudhaaf. Afaanii wal qabsiifame akkas ta'uu qabanitti jedhoo jiraate gara mootummaa Waaqayyootti daandii nu geessu kan hin taane ta'u ani dhuunfaa kootti nan amana. Maalidha sii tan barsiisa? Ifaan ifatti tokkummaa biyya addiigaa isin hin jedhu afaan namni abaratu yoo jedhamu lakki kuni gaarii miti tokkummaa biyya addiigaa jechuun riifar kan nuuf godhamu barnooticha miti wangeelicha kitaaba qulqulluu amma isin ibsitanii fi doogmaa keenyadha kan riifar nu godhamu qabu. Doogmaan miis goone yoo jiraate wali. Wal sirreessuun sirriidhuma. Kitaaba qulqulluudhaan wanni wal faalleessuu jiraatu wal sirreessuun sirriidhuma. Gaafa afaan baay'ee dubbanna jedhamu biyya diigaa jechuun bar kuni tiippikalii ilaalcha siyaasaati malee amantii miti kun. Ani maalin jedha seetan akkas namoonni kallattiidhaan dhimma kanarratti gaaffii akkasii qabu yoo jiru akshuali jiru eenyuun gaafachuu qabu jedheeti yaadanii. Iyyesuus kiristoos afurii qulqulluun duukaa buutotaaf afaan 71 dabalataan wayita kennuufi ayi tokkummaa maatii 120 kana ni diigaa. Afurii qulqulluu kun dhufee afaanota kana kennuun qabu ture jedhanii bu'uura irraa iddoo sanaa falmuu danda'uutu isaaniirra jiraata malee ani har'a erga dhimmi suni darbee dhufee as gahee erga Waaqayyoo kana bifa diigamuun dandeenyeen nuu kennee ka'ee. Har'a qixxa lamaan geenyee lakki afaan tokko ta'uu qabaa nu diigaa an jedhamu naasa'aa mataanaan waan madaala kaasunatti fakkaatu ani. Namni gaaffii qabu yoo jiraate garuu achi deebi'ee hin danda'a taanaan ayi kiristoos yeroo san dogoggorteetti afaan sun amma sana baay'achuu hin qabu ture haa jedhan malee har'a yoo jedhananii akka dhuunfaa kootti hin dhaga'u hin jira kana. Egaa hordoftoota qophii keenya marii adeemsisneen akka gammaddan abdii guddaa qabnaa barnoota guddaas akkarraa argattan ni abdannaa. Egaa kutaan lammaffaa kanumaan kan xumuramu taa xumuruu keenyaan dura garuu faarfannoo afaan Tigreetiin qopheessine qabnaa isa isiniif dhiyeessinaa turtii gaarii. ትንሣኤህን ነቶምዝ አመና ብርሃን ካፈነዋ ናባና ብርሃን ካነፈነው ናባና ትንሣኤከ ነቶምዝ አመና ትንሣኤከ ነቶምዝ አመና ብርሃን ካፈነዋ ናባና ብርሃን ካፈነዋ ናባና ትንሣኤከ ለእለ አመን
ትንሣኤከ ለእለ አመነ ብርሃን ከፈኖ ዲቤነ ብርሃን ከፈኖ ዲቤነ ብርሃን ከፈኖ ዲቤነ ብርሃን ከፈኖ ዲቤነ ትንሣኤከ ለቶም ዘአመና ትንሣኤከ ወደም ዘአመና ብርሃን ካፈነዋ ናባና ብርሃን ካፈነዋ ናባና ትንሣኤከ ነቶም ዘአመና ትንሣኤከ ነቶም ዘአመና ብርሃን ካፈነዋ ናባና ብርሃን ካፈነዋ ናባና ብርሃን ካፈነዋ ናባና ብርሃን ካፈነዋ ናባና ትንሣኤከ ለእለ አመነ ትንሣኤከ ለእለ አመነ ብርሃን ከፈኖ ዲቤነ ብርሃን ከፈኖ ዲቤነ